Obsa kana keessa bakka under age sanillee guyyaan ooleen bulu dabalaa deema. Over age taya. Fuudhaaf gaheessa taya. Sila over age waggaa 22tu jira. Haaraa baheedha. Isi caaltullee argatu Oi, mala. okay. Waan bareedaa beeka. Dhugaa jedhanii. Dhaamsa bareeduudha. Waanuma badruurraa mul'atu jette, waan dirqinnaa fi obsa godhadhu, akkuma akkanumatti energy guutuudhaan hin deeminii, yoo dingata amma poweriin dhufe, yoo dingata luka jala kaayan awwadaadaqii badaa kufa. Suni sirriidha, walii nu galcha. Garuu bakka underageummaa kanatti jechuun wanni ID caala hin jiru, waraqaa caala wanni si amansiisu hin jiru። ሞኝና ወረቀት የያዘውን አይለቅም እንደተባለው ወረቀት የያዘውን ነገር ስለማይፈታ ፊቱ ራሱ እኮ ያስታውቃል። Amma fuulli kiyyaaf kee ተጨማደደ bar. Amma anaafisa garaagarummaa waggaa meeqaa waan qabnu si fakkaata? Ati dullacha bar. Ila kun laal agarteemi, ilmi namaa wal keessa. Anaa fi obboleessi keenya Badruun garaagarummaa baay'ee hin qabu. Sii galaani. Garaagarummaa waggaa 15 hin qabdan. Naa. Hin qabu. Garaagarummaa waggaa 6 qabna. Ati mana 30 keessa jirta bar. Hin beektu. Ati amma akkatti I think 36, 7, 8 keessa jira. Yoo akkam daa'ima taate. Akkan yoo akkam daa'ima ta'e isaa በትክክል አልተሳሳትክም። Inni mootu 17. Hayyee, 38. Garaagarummaa waggaa kudha wayii qabdanii jechuudha. So ስለዚህ እሱን ራሱ መውለድ ትችላለህ አንጀራል። መውለድም አልችልም። ታላቅ የቱ ታላቅ ትሆናለህ። ታላቁማ ነኝ። ወርቅ አድርጌ ነዋ ታላቁ የምሆነው እንዴ። Kanaaf kaa No, ልጁ ፊቱ እንደሚታየው አይደለም። Akka fuula laaltuu miti. Hin beektaami, baala dhaladhe aananii guddadhe saniif hagammaa aanan dhuga si galee ka Itoophiyaa irraa qabu qaba qaba. Hagammaa aanan Itoophiyaa dhuga, maybe saniif daa'ima fakkaata guys malee kama dhugaati. Kama dhugaati. Even micciraa Itoophiyaa irraa ta'e nyaataa hagammaa. Dhaaba sana kanaan ni ta'a. Deemna, agarsiisi micirra Itoophiyaa irratti erga. Close naa. Garsiisi. Close. Faadha. Intini mucameera. Yoo ati micciirra agarsiifte dhuma makkii jaalatte garsiisi. Tiifo itti agarsiisi. Tiifo itti agarsiisi. Garsiisi. Ilaalcha dogoggora jechuun yoo ati amma micciirra agarsiifte ka biyya irraa si ergamanii. Wallahi, I have a picture. I have a picture, by the way. No, So I will show tomorrow. Anattu si jalaa fuudhee galee bar Badru na bira jira. Wallahi. Biirratti waliin qabina ka'anii bar gisee namni akkan na laalu kana የሆነ መሀይም ፋራ ወይ qotee bulaa fakkaadha malee በጣም No. Namni si biratti hin qabatan jiru. Ani bar takkittii silkii si waliin haasa'een sitti hime. Bar yooma moodiyyuu qabachuu dandeenye jechuu, bakkuma barbaannetti moodii qabanne akkasirratti moodii qabachuu hin dandeenye sitti himeera. Sigaleemi moodiin akkaataa itti qabatan qabaa, bootaa itti qabatan qaba. እዚህ መሀል ላይ ነው mood ብትይዘው akkamiin moodii qabattaayyuu? እንዴ? Kabbaan no bara. Social miidiyaallee yoo taate nu dura beekta. Jireenya addunyaa kanaallee nu dura beekta. Maalii moodii sirra qabanne? Amma ati tuwini kiyya. Wayye. Tuwin Wayye. Ati aannanillee guddadhu dammallee guddadhu. Fuula daa'imaa qaba. Uuma feeten guddadhu, si ammatti wanni si barbaachisu simmeetii kee control godhu qofa. Isuma dhugaa naa hime. ራስን መረጋጋት። እሱ Fuula kana akka lalafu, fuula kana akka lalafu nu godha. Kompiitaraan ofirra keetteetiniinidha. Ayaara akka lalafu. Ni akkamitti irra farda daara. Lakkaa baashin waliin hin jiru. Achi si eegaa jirta ati jara tap tap godhiif makii jala taa'e achi akka ibsishaan. Akkamitti mee namni wayitti hima kaffaa ምናምን ነገር። Garuu amma ati gisee ibsishaan faanti mooyanii ibsishaa fi yaalfadiiloon alabaatiif makii mooyanii mana keessa oofanii qaxxaan kana akka maaltu feelingii maaltu itti dhaga'ama? Ni dhaara bakka. Sigalee በጣም itti libbiin na bira jirtu si taphatan kana mana. Isanii kunoo achi jarri bakka dinichaa fa'aa akka nama dubartii suuqa keessa gurgurutti akti godhatan yeroo akkasii maaltu itti dhaga'ama? Wallaahi dhiisi kaa, maali badana mana. Maaltu na dhaga'ama sila. Hin ibsadhu yoo bakka cime callisu na wayyaa kana. Ani jala gubadha isaa miti, ani waliin laalleerra live jaraa jechuudha. Kinoo sila haga asirratti wal janajjanuu haga si tuffatan jabeenna eega ati wanni kana jammarte, haga si tuffatan jabeenna jedheen bira taree, haga si tuffatan jabeenna sirratti janajjananii silkii live mute godhanii. Carraa bara amma carraan biraa tokkollee hin jira bar, karaa inni itti makiin naannessu. Kam dura? Mucaan kun erga under age hin ta'ini. Target tuudha amma kuni, dhageeffadhu. Target two, okay. Atiin kun erga under age hin taane. Plan two barreessaa waan kana waan plan two. Erga under age hin taane, erga nama fuudhaaf gahee nama fuudhuu danda'ee jiraatu taate, yeroo isiin game taphattu kana karaa wannoo haati faaxee fa'aa dhungattu giiftii kanaan maammoo kore dubartii mallaqa illee bari yeroo tokko tokko qomaaxanuu mallaqa jala qabee fuudha miti, isii bareedaa kanaa miti. Erga fiqir daraqii kana ati si jala kun asii deebisuu diddee, karaa waan akka ilillee fi waan dhudhungattu shamarran dhungattu lolaa ta'anii fi minaamini karaa kanaanoo maammoo korre karaa maallaqaa. Plan B. Plan B. Waan san yaa itti yaadee ture, si galeemi. Tokkoffaa irratti ani mucattii tana waan jaaladhuuf yoo giiftii kana kenneef, yoo giiftii kana kennee, giiftii kana leencaa miti, ani leencaa miti, wanti leencaa ol jira amma bitee dhiisaa eenyuuf dalaga saahibii lamaan namni sara'u si galemi. Amma yoo isin barbaade leenca 90tti gadhiisa ol dura duubaan saaba, garuu akka mallaqa san agartee gara jaalaa dhuftan barbaadu. Jaala dhugaatiin mallaqaan akkasii dhuftan barbaadu. Maakiin naa mallaqaan bitanii miti. Si galee, maakiin osoo naa mallaqaan bitamu taate qaata bakka 100 gurguramte hin argannu iyyuu, qaata dhumate. Isii mallaqaa miti amma kan irra ka barbaaddu isii. Si galee, mallaqaan sobuun barbaadu. Just jaala dhugaa kana kennee fi jaala dhugaatiin akka gara kee dhuftu fakkaata barbaada malee, yoo isiin bar mallaqa leenca kanatti gadhiisee gara kee deebite, namni bar booda waan jedhu mallaqa Hamzaa ilaaltee dhufte minaamin. Asli. Okay, amma akka ati overage ta'uu kee make sure anaaf hordoftoonni kiyya tayan jechuudha. Nama fuudhaaf gahe jechuun kan osoo mallaqa hin qabaanne, mana hin qabaanne, minam dalagaa bareedduu, mallaqaaf mana illee qabaachuu baatan, dalagaa bareedduu osoo hin qabaanne jaartii fuudhanii jaartii booda ilmoo Asli. Mee deemi firiin, deemi deemi. Akka ansi amanu, qoy qoy qoy, akka ansi amanu leenca tokko makii darbi kottu ilaalla. Leenca bira easy busy. Wannaa ergi. Badru. Asli, obboleessi isaa ka garaa jechuun ka garaa tokko ba'an. Waan sanii natti dhiisii jedhee asii comment naa barreessaara. Ka garaa tokko ba'an, ka obbolummaa akka kiyyaa yookiin saahibummaa walitti dhufan osoo hin ta'in. Eessa jira? As jira, walumaan jira. Biyyuma tokko jira. Zarii teessan keessa milishaan, kaadireen ምናምን አልነበሩም እንደ መንግስት ሰራተኛ qabdani zarii teessan keessa tuwin. Kaadiree? No, hortee teessan keessa hojjetaan mootummaa hin jiru. Milishaan hojjetaa mootummaati. No, gaafii deebisi, deebisi. Hojjetaan mootummaa milishaas haa ta'u, bulchaa gandaas haa ta'u, poolisiis haa ta'u, everything, hojjetaan mootummaa hin jiru, jira. Lakkaa'ii ka. Sirna kanas haa ta'u, sirna dabrees haa ta'u, jira. Hojjetaan mootummaadhaan ni jira. Idde wannontanii ምናምን waa'ee akka zamanyaa, waa'ee intini waan amma itti kana inni waan akka zamanyaa amiin kaan manaan gette kun maa inni saaba. Milishaa. Akka milishaa kunneen hin jiru. Waan akka bulchaa gandaa. Waan akka milishaa kunneen hin jiru. Mangisti mootummaa akkana kun hin jiru keessa si galee, garuu waan akka bulchaa maaliif beektaa? Bulchaan ni jira, bulchaa nabbar. Waan tokko An gaafii wayii amma maaliif hin jedhe beektaa? Gaafii tokko yoo karaa dhugaatiin dhabde, karaa maallaqaatiin kan argattu jira, harkaan deemanii jechuudha. Waan shaayii mattaawaqaa amma biyyatti yoo baafatu heddee waan shaayii bitta daanyaa wayiiti. Namaa yoo wal qaqqabte. Of course. Ani waan kana Badruu sitti himee ture. Karaa xiqqoo Jaalala. Maallaqaan bite naan jedhanii naan jette, waan kana si tabsiisee ture. Jedhaaran. Yoo akka maallaqaatti bituutti osoo hin taane, suuta hin jira miti, ufitti kaleessuu, ufitti dhiyeessuu. Try gochuu qabda waan sanillee. Karaa argatte hundaan ati yoo dhugaan jaalatte, karaa carraa argatte hundatti fayyadamuu qabda. Even ammayyuu abbeeraa ምናምን wannoo naan jedha shaabu. Bulchaa ምናምን bulchaa magaala kennaa inni shaabu Adami. Ammallee moo? Wallahi Adami. Is my uncle, bro. Bakka amma inni faa laal, amma inni hin beeka. Amma fakkeenyaaf gizee mataa kana baasu waa fudhata, yoo lafatti faa ka filaan itti qajeele warra waa fudhatu, warri bulchootaa kunneen tujjaarama. Yoo namni wal Garuu waan akkas akkasii jara sanniin itti saahibamu, barasilxaanii naannoo dhiyaatu saahibamu, akkaataa itti waa Izza waan san godhuu hin danda'a. waa kennan. Na amanii bro, na amanii. Bro, sa'aatii damii sa'aatii 19 dalaga saabaan. Sigalee biyya kanatti. Kana immoo tuniyyuu kan goone nama jaaladhuuf saaboo funyaaniin na haa baatu birrii an dalagu sigalee. ግን ማወቅ አለብኝ dura waan kana. Listen, mallaqa takka kennee fi akka ishiin ishna jettuu fi akka naa amanan hin barbaadu. Asirratti namni nagri waan kana nagri. Badru, ani dammoo jechuun yaada aslii kanarratti dhibbaan dhibbatti hin tasmamma'a. Maaliif tasmamma'a beektaa? Kanaan durallee sitti himee jira. Waan kana like ati akka nama bituutitti miti, namni horii miti beektaa, hin gurguramu. Akka nama bituutitti osoo hin ta'in jaalala horachuu. Amma asliin gifteroota mataa isaa qaba. Yoo gameii taphate, yoo inni deeggarsa barbaade, yoo inni ajaja wayii barbaade, akkana yoo naa godhaa jedheen ka godhaniif. Waan kun bar kadhaa osoo hin ta'in waliigaltee. Amma yoo inni hiyyeessa wayii yookiin bakka waan wayii Oromoo bakka wayii.